Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Obboleeyyan Islaamaa warri biyya tana keessa jirtanii fi biyyoota adda addaa jirtan hundi keessanuu nagaa fi rahmanni Rabbi isin biraa jiraatu isin jecha, dhimmi dhufneef akkuma gartee viidiyoo kanarratti agartanitti, insha Allah, dhimma obboleettii teenya haadha Hamzaa yookaanu Halimaa Muhammadi. Akkuma beektan gaa, isiin tuni nama waggaa dheeraadhaaf fayyaan irra turtee, kaleen lamaan fashaltee, biyya Masrii keessatti yeroo hedduu innis gargaartanii cinaas dhaabbatanii turtanii, amma immoo waan silaa itti yaalamaa turte san harkaa waan fudhattee jirtuuf, hundi keenyaa insha Allah, ka as jiru, ka biyya biraa jiru, hundi keenyaa cinaa dhaabbannee akkasii yaalamtu haa goonu isin jenna. Galatoomaa, insha Allah. Jazakumullahu khairan. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleeyyan kiyya, akkam jirtan? Nagaa jechaa, obboleettii teenya Halimaa Muhammad Iisaa kanaan dura warri beektanis ni jirtanii. Isheen waggaa 2 oliif gara waggaa 3 kalee dhiqachaa turte. Kaleen ishee lachuu waan hin daleeneef ammallee dhukkubsattee hospitaala seente. Gargaarsa kanaan dura isin nu gootaniin amata hanga kana dhiqachaa, torbaanii yeroo 3 jechuudha. Jireenya baqattummaa keessatti ilmaan 3 wajjin torbaanii yeroo 3 kalee dhiqachaa jireenya isii dhiibaa as geesse. Har'a immoo akka tasaa tubboon ishii miilarra godhamee fi ittiin dhiqachaa jirtu infection waan godhateef, tubboo saniif jecha ICU, intensive care unit, keessa guyyaa 4ffaa jirti. Maallaqni harkaa qabnu immoo har'a nu harka dhaabbatee jira. Gargaarsa keessanitti haajamtii nu bira dhaabbadhaa jechaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleeyyan keenya bakkuma jirtanitti gartee rahmaan Rabbi isin biraa haa jiraatu jecha, insha Allah. Har'aan tana wanni jabduun gad dhufneen obboleettii teenya haadha Hamza. Akkuma beekamu gaa, waggoota 3n dabre kana gargaarsa Rabbiitiin isumaattu gartee irratti hirmaatee akkasii yaalamtu taasisaa turtan jechuudha. Har'allee gartee nama dhukkubeetan malee mana akkuma deebitee koomaa keessa jirti. Duraan dursa Rabbiin gartee isuma sanaa fayyisee Rabbi nu haa baasu. Isin hangatee dhiyoomaa hunda Rabbi haa fayyisu. Warroonni har'aan tana gartee niimaa afiyaa qabu gartee waan biroo hawwaa, isin har'aan tana immoo niimaa afiyaa san dhabdeeti wanni isin hawwatu har'aan tana afin tokkichaa jechuudha. Saniif bira dhaabbannee waan qabnuun dhiira dhalaan fagoo fi halaalaan kaas keessaatis haalaatis irratti hirmaannee obboleettii keenya tana gartee du'aayinaanis bira dhaabbannee gargaarsaanis bira haa dhaabbannu isin jenna. Gartee muuminni khayirraan quufu Ramadaana kana keessa gartee kallattii adda addaatiin akka sadaqattan namuu beekamaa, namni khayr namni gartee namni Islaamaa tokko sadaqatalleedha. Ammoo gaa gizee dhuftetti ishiin dhuftee ta muuminaa gartee dhuman qabdu hin quufamtu. Rabbi isin haa laaffisu, gurguddoo Rabbi isin maddii haa kaa'u. Insha Allahu ta'ala, isin hundaa'u gartee kannaa akka baba keessan gartee Rabbi isin taa'u jamacha numa hundaa'u rakkisee Rabbi nu haa taasisu. Ammoo jabduun isin dhaabbannu, bakka jirtanitti du'aayii teessan keessaa hin dagatina. Aafiyaan abbaan Rabbi. Rabbi namaa kannaa, Rabbi namarraa fudhata. Jabduun Rabbi aafiyaa haa deebisuuf. San gubbaan ammoo waan qabnuun itti haa dirmannuun dhaamsa keenya ka obbolummaati. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleettii teenya egaa akkuma beekamu kanaan dura warri beektanis ni beektanii. Isheentu yeroo hedduu hospitaala deddeebitee kalee dhiqachaa turte. Even hiddi dhiiga ishii asii olii tubboon hedduu qallattee, sababa saniif tubboo miilarra tafarratti godhanii achiin dhiqachaa jirti. Santuu infection godhatee jaaniiti amma ICU keessa ciiftee jirti. Kaleessa galgala even irraa baasnaa sababa jedhuun doktoroonni hedduu itti wal duranii, nutis immoo yoo kana baasan iddoo itti godhan kan biraa hin jiru, operaasyoon godhanii harkarra godhamee harki jalaa badee asii ol hin hojjetu jechuudha, hiddi dhiiga ishee hedduu waan dhiphatee jiruuf. Yeroo 5 ol kanarratti godhanii guututti kasii jalaa balleessanii jiran, hiddi keessatti xiqqaatee jechuudha. Tubboo itti godhuun hin ta'u, tokkicha san qabnaa. Kanaafuu gargaarsaanis du'aayinis akka nu bira dhaabbattan jennaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi. Dhaamsa kana dhageessanii jirtanii, insha Allah, laaltanii biran kutinaa namuu waan hin deemu, insha Allah, haa gargaaru. Ammallee karaan itti qunnamnu yoo jiraate bilbila as jala isinii keenyu kana, bilbila siitu jira, kan tarasiitu jira, kiyyallee ni jira. Kanaan insha Allah cinaa haa dhaabbannu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala sababaa isii cina dhaabbataniif Rabbiin isin haa dhaabbatu isin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.